gahee Koongireesii Federaalawaa Oromoo qabsoo Oromoo keessa qabuu fi seenaa jaarmiyaa kanaa ilaalchisee viidiyoo kanarratti waan barbaachisu himuuf deema jechuudha. Seenaarraa yoo jalqabnee jenne akkuma beekamu Koongireesiin Federaalawaa Oromoo jaarmiyaalee siyaasaa lama bara 2012 walitti makamee uume. Jaarmiyaaleen lamaan kunilleen Koongireesii Uummata Oromoo yookaan የኦሮሞ ህዝብ ኮንግረስ ኦሂኮ or Oromo People's Congress kan jedhamu fi warraaqsa federaalawaa dimokiraatawaa Oromoo yookaan warraaqsa dimokiraatawaa federaalawaa Oromoo OFDN Oromo Hizb Demokrasiyaawii Niqnaaqee kan jedhamu jechuudha. OFDN Oromo Federaalawaa Demokrasiyaawii Niqnaaqee kan jedhamu isaan kana lamaan irraa uumame. Koongireesiin Uummata Oromoo bara 1996 keessa maqaa Koongireesii Biyyoolessa Oromoo yookaan የኦሮሞ ብሔራዊ ኮንግረስ maqaa jedhamuun Dr. Mararaa Guddinaatiin hundeeffame. Garaagarummaa isaa beekuu qabdanii የኦሮሞ ብሔራዊ ኮንግረስ yookaan Koongireesii Biyyoolessa Oromoo maqaa jedhu yeroo jalqabaa bara 1996 keessa kan hundeeffame. Yeroo sanatti ijaarsi karaa nagayaatiin biyya keessatti ijaaramu saba keenya biratti fudhatama guddaa waan hin qabneef suutaan ilaalchaa fi yaada isaa babal'ifachaa beekamtii argachaa dhufuun bara 2005 keessa jaarmiyaa cimaa ta'uu isaa argisiisee sirnicha sodaachisee sochii jabaa inni filannoo san irratti taasisee kan hubate muummichi ministeeraa yeroo sanii Mallas Zeenaawiin namoota dhaaba keessa turan keessaa mallaqaan bituun garagalchee shira xaxuudhaan barreessaa dhaabaa Koongireesii Biyyoolessa Oromoo kan ture obbo Tolosaa Tasfaayee gargaaramuudhaan hogganaan dhaabaa ana Dr. Mararaa buufneerra jechuudhaan poolisii wayyaaneetiin deeggaramanii waajjira to'achuudhaan maqaa dhaabichaa fi waajjiraalee fudhate. Koongireesii Biyyoolessa Oromoo maqaa jedhamu obbo Tolosaa Tasfaayee fattu fudhatee Dr. Mararaan faa hanga boordii filannootti iyyatanii boordiin filannoofis hin beektanii kanuma wayyaanee waan ta'eef Tolosaadhaaf murteessee mana murtiittis iyyatanii manni murtiis Tolosaa Tasfaayeetiif maaliif waajjira deennetii yookaan warra humna tikaa wayyaaneetiin deeggaramuudhaan waajjira cabsanii chaappaadhaan Dr. Mararaan jijjiirree rakka jedhu xaaliyaa katabanii chaappaa dhawanii maal jedhanii waan godhaniif isaanii murteesse. Dr. Mararaan miseensota isaa 24 yeroo sanitti miseensa kan jedhamu fi miseensota paarlaamaa 52 ka caffee 150 ka ta'anu bara 2005 filannoof filchiisanii turan akka Itoophiyaa 1997 jechuudha. Isaan kun hunduu walumaan Dr. Mararaa biratti hafanii kanaafuu Dr. Mararaan facarraan qaban maqaa dhaabaa Koongireesii Biyyoolessa Oromoo jedhu san dhiisaniitti Koongireesii Biyyoolessa tan jettu san uummata ka jedhu jijjiiranii jechuudha. Koongireesii Uummata Oromoo jijjiiranii bifa haarayaan akka dhaaba haarayaatitti boordii filannoo biyyoolessa Itoophiyaatti galmaawan. Asirra wanni beekamuu qabu maanii fi guddinni dhaaba kanaa yeroo sanatti akkam ture ka jedhu nulleen biyya keessa waan turreef wanni beeknu tokko maali Oromoo yeroo dheeraadhaaf keessattuu qabsoon biyya sanii Oromoo qofaa miti biyya san keessa qabsoon baratame qabsoo abbaa irreeti qabsoo humnaati namni mootummaa qabatu biyya san keessa sirna biyya sanii keessa ka beekamu lolee injifatee mo'atee mootummaa ta'aa aadaan biyya sanii aadaa vaayolensiiti. Vaayolensi jechuun ka humna qabu tumee cabsee caccabsee ajjeesee rukutee madeessee
kun tokko mo'atee fudhata malee nagaa walitti dabarsuun nagaan seeraa fi heeraan buluun hin jiru biyya san keessatti. Vaayolensiidha akka baratame aadaan biyya sanii akkasii sirna biyya sanii keessatti akkumaa nagaan waan demokraasii jedhamu wal dubbachuudhaan wal mari'achuudhaan yookaan immoo wal falmanii tokko dorgomee mo'achuun hin baratamne waan ta'eef akkuma sanna 1991 illee jaarmiyaan Oromoo ka jalqabaa qarallee qabsoo hidhannoo irra ture yeroo sanitti akkuma beektan shaabiyaan qabsoo hidhannoo irra ture wayyaaniin qabsoo hidhannoo irra ture adda bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoo irra ture biyya san eega qabataniin boodallee wayyaaneen ashaaxira hojjetteen maltee fayyadamtee eegal biyya tasgabbeessiteen duubatti adda bilisummaa Oromoo dhiibdee baastee jechuudha. Kanaafuu amantaan ture wayyaaneen nagaan gadi dhiistu wayyaaneen humna malee gadi dhiistu kanaafuu cabsinee lollee qabannaa warra humnaan dhufe humnaan buusuun barbaachisa waan jedhutti amanaa sabni kenna waan tureef karaa qabsoo nagaa kanatti namni hedduun hin hawwatamu. Qabsoo nagaa jechuun gaafa fedhan si hidhan gaafa fedhan si baasan ati ummata kee dammaffattee ummata kee ijaartee ummanni akka didu godhu ummanni akka mirga ofiitti qabsaa'u godhu qabsoon nagaa hidhamu yoo si hidhan hidhamu yoo si ajjeesan ajjeefamaatti yaada kanammoo babal'ifachaati bifa saniin ummanni bal'aan gaafa didu mootummaan sun kufa jechuudha. Diinagdeen hin kufa waan adda addaatiin tooftaa non violent yookaan immoo hokkara maleessa fayyadamanii sirna mootummaa jissoonni jedhamu aadaa biyya sanii keessa waan hin barataminiif ummanni biyya sanii ummata namni muraasi barate lolchiisee lolee deeggaraa jaarratee tokkorraa gurmuun tokko gurmuu kaanirraa fudhatee ummata oofuu malee ummanni humna ta'ee mootummaa buusu kabiraa ka fedhe mootummaa godhu hin danda'a ilaalchi jedhu hin turre. Kanaafuu gara Koongireesii Federaalistii Oromoo fa'aa yaada haaraa kana qabatanii waan gabbaaniif bakka baay'eedhaatti namni dhaqee miseensa ta'u maal harkaa qaban maal godhu ani akka sareetti na hidhaa akka fedhetti mootummaan kun najjeesu keessan galu jedhaa ture ummatiin didaa ture jechuudha. Itti cichanii kanami nagaa isaan hin fuune kanamni akka wanni itti isaan laalu ka ammoo mormitoota jettee wayyaaneen halkanii guyyaa isaan eeyyitu kanami irraa baqatu ni yaadadhaa. Diskiloo Yuunivarsiitii keessa Dr. Mararaa nagaa fuudhuu namni baay'een hin sodaata barsiisotinu yoo isa nagaa fuunee basaastuu wayyaaneen argite booda dhiibbaan irra goote ka jedhuun isa waliin nagaa fuudhuu isa waliin deemanii shahiduu kun sodaatama ta'e. Akkasuma mormituu ta'ee nama ifatti mormituu ta'ee dorgome tokko hojii mootummaa hin argatu dhiibbaa adda addaa yoo daldalaa ta'e daldalli isaa irraa badaa kanaaf jecha mormituu mana kee seenuunu si qorachiisa ture yeroo filannoo an dorgome 2010 yaadadha. Maal akkami mana keessan seene akkami isin bira bulchita akkami hoteela kee seenaa warri abbootii hoteela haa ta'u warri fira kiyya cufti namni fira kiyyaa ka yeroo an nama mana nyaataa qabu yoo mana isaa seenu dallaa karaa duubaatiin bahee baqatu beeka maaliif yoo yaamanii qoratan hin argine lakki ani jechuudhaaf jechuudha. Duraan yeroo yaamanii qoratanii waan turaniif yeroo an seenu hin baqata jechuudha karaa dallaa duubaatiin. Kanaaf biyya san keessatti mormituu ta'uun sadarkaa santi sodaatama namni hin baqata ture jechuudha. Gama biraatiin immoo waafidoo warraaqsi Federaalistii Dimokiraatawaa Oromoo ammoo bara 2005 keessa obbo Bulchaa Dammaqsaatiin hundeeffame. Filannoo bara 2005tti yeroo gabaabaa hundeeffame keessatti hirmaatee barcuma paarlaamaa 12 mo'atee ture. Adeemsa keessa dhiibbaa barattoota Oromoo fi hawaasa Oromootiin dhufeen 2005 fi 2010 kophaa haa turan malee Koongireesiin Uummata Oromootii fi waafidoon bara 2010 keessa waliigaltee tokko gahanii ture. Waliigaltee Koongireesii Federaalistii Dimokiraataa Oromoo ka jedhu maqaa jedhuun waliin Oromiyaa keessatti walirratti kan dorgomne haasawaa jalqabanii waliigaltee irra uumanii jechuudha. Alliyaansii yookaan tumsa walii uumatanii walirratti hin dorgomanuu bakka namoota bakka bu'oota bakka itti dhiyeessanuu walii haasawuudhaan aanaa fi qoqqoodamanii jechuudha. Godinaa fi aanaa qoqqoodamanii bakka Koongireesiin Uummata Oromoo namatti dhiyeessu
waafidoon hin dhiyeessu naannoo duraan waafidoon mo'ate waafidoomatti dhiyeeffata naannoo kaan akkasitti qoqqoodamaniiti waliin haasa'uudhaan filatamtoota yookaan kaadhimamtoota bifa saniin dhiyeeffatanii bara 2011 keessa korri sabaa dhaabbilee lameeniitu taa'ee ture bara 2011 jechuudha. Korri kuni jaarmiyaaleen lamaan akka waliin makaman waan murteesseef bara 2012tti anuu keessa ture bara 2011 sanii ani itti aanaa dura taa'aa koongiresii uummata Oromoo ta'eetiin filame. Itti aanaa ture jechuudha gama koongiresii uummata Oromoo keessaa ol baanaa Leellisaa hidhamee ture yeroo sana gara warraaqsa waafido warraaqsa federaalaa demokraataa Oromoo keessaa ammoo obbo Baqqalaa Garbaa hidhamanii turanii yeroo sanitti gamasiin obbo Baqqalaa Nagaa barreessaa ture gama kennaan obbo Dajanee Xaafaa barreessaa ture ana obbo Dajanee Xaafaa obbo Baqqalaa Nagaatii fi obbo Raggaasaa nama 4 taaneetu sagantaa siyaasaa jaarmiyaalee lamaanii walitti makuu because korri sabaa ka jaarmiyaa lamaaniitu walitti hamakamu jedhe koree addaa dhaabee jira. Koree kana keessaa nu 4 walitti nama lama walitti babaanee jaarmiyaa siyaasaa walitti makuu fi dambii bulmaataa heera bulmaata jaarmiyaalee lamaanii waliin makuu hojii sagantaa siyaasaa lamaanii waliin makuu anaa fi obbo Baqqalaa Nagaatiitti hojjetaa ture. Gama biraatiin hojii dambii lamaan qopheessuudha obbo Dajanee Xaafaatii fi obbo Raggaasaatti irratti hojjetaa ture. Hojii irra caalaa anaa fi obbo Dajanee Xaafaallee barsiisaa seeraa ture nama seeraa ture anillee akkuma sanii hojii sagantaa siyaasaa irratti anattu caalaatti wanni ta'aa ture qaqqajeelchuu. Dambii immoo obbo Dajaneen irra caalaa isattu midhaasaa ture jechuudha. Haala saniin bara 2012 keessatti jaarmiyaan kun lama waliin makamee koongiresii federaalaa Oromoo ta'e jechuudha. Akkuma saniin akkuma beekamu obbo Bulchaan faa soorama bahanii turanii obbo Bulchaa fi Dr. Moggaa Firrisaa yeroo sanitti Dr. Moggaa Firrisaa dura taa'aa ture gara waafidootiin gama koongiresii uummata Oromootiin Dr. Mararaa ture. Akka saniin jaarmiyaaleen walitti makamuun jaarmiyaaleen kun walitti makamuun immoo Oromoo biyya keessaatiif abdii guddaa uume jechuudha. Gama warra mootummaa abbaa irreetti sodaa guddaa uume uummata keenyaaf immoo abdii guddaa uume ergasii as waggaa 2 keessatti akka gaariitti ijaaramuu danda'aniiru. Bara 2004 irraa kaasee Oromoota biyya alaa jiraatan irraallee deeggarsa gama maallaqaatiin argachuu jalqaban jechuudha. Sanaan dura biyya alaa irratti wanni deeggarsa gasmaan argamu turre. Dr. Mararaan Fallee dhufee uma kitaaba ofii gurguratee yookaan immoo warra Habashaa fa'aattu waa tokko maaliif tumsa adda addaa waan uumatuuf yeroo tokko karaa sanii waa argatan malee gama kennaan akka jaarmiyaa Oromoo tokkotti deeggarsi hin turre. Yeroo an 2013 ture dhaggee jira. Jaarmiyaa kanaaf alaa biyya alaa Oromoon biyya alaa deeggarsa hin kennu ture. Dhaabbileen lameenuu koongiresiin uummata Oromootii fi waafidoon osoo walitti makamin hin dura tumsa jaarmiyaalee siyaasaa 4 of keessaa qabu yookaan madraki jedhamu keessa turanii eega waliin makamanillee bifuma saniin itti fuufanii garuu haga koongiresii federaalaa Oromoo waliin makamaniitu gurmuu san keessa dhagaami isaanii madraki keessatti ol ka'e jechuudha. Duula filannoo bara 2015 gaggeessaniin ammoo deeggarsa guddaa saba irraa argataniin jaarmiyaa mormituu biyyattii keessatti sadarkaa tokkoffaa qabata. Sadarkaa biyya alaatti illee biyya keessatti illee jaarmiyaan kun jaarmiyaa tokkoffaa jaarmiyaa kabajamaa ta'eera jechuudha. Keessattuu haasofni itti aanaan dura taa'aan dhaabichaa obbo Baqqalaa Garbaa mana murtii keessatti taasise akkuma mana hidhaatii baheen haasawa inni taasisuun haasawa baay'ee cimaa akka ta'e beekama. Akkasuma immoo obbo Baqqalaan akkuma mana hidhaatii baheen murannoon inni duula filannoo irratti hirmaachuudhaan argisiise kabaja dhaabni sun saba bira qabu ol kaasee waaqaan ga'e jechuudha.
hoggansi dhaaba kanaa hoggansa murataa mirga saba isaatiif dhaabbate ta'uu sabni ni hubate. Sabni hubatee mirga saba isaatiif dhaabbate ta'uu jala hiriiruu jalqabe jechuudha. Jaarmiyaan kun jaarmiyaa mirga sabaatiif dhaabbate, jaarmiyaa murataa ta'uu hoggantoota isaallee muratoo ta'uu beekee sabni jala hiriiree jechuudha. Sabni Oromoo bilisummaa fagoorraa eeggatu dhiisee qabsoo wareegama ofiitiin mirkaneessuuf qabsoo hadhoottuu eegale. Yeroo dheeraa wanni beekamu biyya alaatii dhufanii nu bilisoomsanii eegata sabni. Waraana ijaaramee dhufu jira. Asirraa dhufanii achirraa dhufanii nama biyya alaatii baduyyuu akka qabsoo ofii badeetitti laalamaa ture. Qabsoo kan jedhamu yoo biyyaa bahe jedhamaa ture. Akkasitti hubatamaa akkasitti ilaalamaa ture. Inni kun dogongora guddaa ta'uu uummanni yeroo dheeraa eegeen duuba amma nu ga'ee jedhee ofiin akka falmatu. Hojiin Koongireesii Federaalistii Oromoolle guddaan isinuu saba, isinuu humna, sabni humna qaba. Diduu dandeettanii, wal qabattanii, ijaaramtanii yoo sochootanii kuffisuu hin dandeettanii, bilisummaa teessan labsachuu hin dandeettanii, bakka biraatiin hin eegatinaa ka jedhu dhaamsi Koongireesii Federaalistii Oromoo guddaan kan. Of tuffatee akka wamaan finnetti of ilaalee bakka biraatii waan dhufanii ka jedhurraa uummanni akka ofitti hirkatee ofiin qabsaa'u, akka wal dhaga'ee wal ijaaree qabsaa'u akka godhuun galiin guddaan Koongireesii Federaalistii Oromoo godhaa ture kana. Akka ofitti amanee dorgomu, akka falmatu mirga isaatiif keessattuu filannoo wayyaaniin akka hin kennine hin beeka. Garuu sabni harka micciiree fudhatu akka danda'u irra deddeebinee himataa ture. Carraa filannoo of jedhamee banamurratti duula na filadhaa kanarra ergaa jajjabduu sabaan dhaqqabsiisuudhaan, saba dadammaqsuudhaan, akka sabni sodaa keessaa bahu godhuudhaan akka kun godhamu sochiin guddaan godhamaa ture. Kanarraa kan ka'e mootummaan abbaa irree wayyaaneen bilisummaa sabni keenya labsate kabajuu fi didee jennaan sabni socho'e jechuudha. Maaltu ta'e bara 2015 duula filannoo keessatti uummanni Oromoo bilisummaa labsate. Mootummaan abbaa irree wayyaaneen bilisummaa sabni keenya labsate san kabajuu fi diddee isinirraan buunu jennaan Koongireesiin Federaalistii Oromoo kora bara 2015 gaggeesseen ibsa ejjennoo qabxii 10 qabu baasuudhaan hiriirri addaan hin cinne akka gaggeeffamu labsii dabarse. Qabsoo gaggeeffamaa jiru kanaaf itti galii yookaan beneficiary'n fayyadamaan qabsoo kanaa, abbaan qabsoo kanaa uummata Oromoo ta'uu beekamuu qaba jechuudha. Haa ta'u malee qabsoo gaggeeffame keessatti Koongireesiin Federaalistii Oromoo gahee qaba. Gaheen qabsoo waggoota 3 darban keessa bara 2014 irraa kaasee gaggeeffamte keessatti sabni Oromoo qabsoo sabni Oromoo taasise keessatti KFO'n qooda guddaa qaba. Shoora guddaallee taphateera. Qabsoon tun jijjiiramaa fi bu'aa gaggaarii firii mimmi'ooftuu buusaa jirti. Firii mimmi'ooftuu qabsoon tun buuste keessaa tokko uummanni Oromoo sodaa irraa bilisa ta'ee jira. Gaafa dur nu beennu akkuma beektanu nama mormituu ta'e tokko waliin dubbachuunu hin sodaatama. Mirga fiitii ol jedhanii dubbachuu dhiisiiti. Walitti ala walitti hasaasan malee an mormituu jedhanii ifa bahanii dubbachuun gaafii mirgaa ifa dubbachuun hedduu sodaatama ture. Garuu uummanni sochii godhame, hubannoo kenname, hubannoo akka inni qabaatu waan godhameef ifa namni hedduun mormituu ta'ee filannoo dorgomee hamtuu mootummaa sanii, hattummaa mootummaa sanii dubbachuu isaatiin ka gadi hafelleen onnatee itti makame jechuudha. Kanaan haala kanaan uummata sodaarraa bilisa goote. Maaliif wanni baratame duraan maandhee ta'anii dhokataniiti nama 5 fa'aa maaliif maandhee jedhanii dhokatanii dubbatanii waa buusanii maal jedhanii
yoo feete qaama mootummaa keessa jiraattee hojjettaa bakka adda addaatti namni gabbahee wanni jedhu kana akka namni gabbahee if kennee hidhamu haa hidhamu ajjeefamu haa ajjeefamu jedhee mormituu ta'u kana biyya san keessa ka gadi dhaabe ka barsiise ka agarsiise Koongireesii Federaalistii Oromooti. Kanaafuu sodaa akka ummati mo'atu ka godhe jaarmiyaa kana jechuudha. Miidiyaaleen alaa dabarsamu hubannoo ummataa kennuu waan beekan hubannoo akka dabalu godhuun isa san irratti immoo carraa filannootiif adda addaatiin ummata jaaree akka ummati ifatti mormituu ta'amee akka jiraachuu hin danda'amu. Si ajjeesanii maali jedhee namni sodaata ture. Awwa mucaa maraataa kana warri isaa akkana hin jiru abbaan isaa akkana hin jiru eessaa dhufe naan jedhaa tura. Mucaa bal'aan deemu waanuma mormituu ta'ee ifa mootummaa kana arrabsaa mootummaa kana mormaa waan deemuuf jechuudha. Bakka ani itti dhaladhetti naannoo hedduutti kaleessaa mallasi boolla keessatti isa hidhee waaqa kadhannee fi bahe amma kun mormituu ta'ee ammallee filannoo dorgoma jedhee as keessa deemaa amma ajjeesanii jedhaniin akkasitti yaada ture ummati 2010 yeroo waan filannoo dorgoma. Garuu isa kana keessa wareegama hoggantootaa fi miseensonni Koongireesii Federaalistii Oromoo godhaniin namni hedduu harkifamee bahe yoo kun kijiba jettan gabbaa dubbadha dhugaan jirtu kana. Lammeessooni qabsoo hirkattummaa fi eeggattummaa jalaa ummati akka bahu godhe. Alaanuu dhufanii ebelu achiinuu dhufee bilisa nu godha yookaan nama biyya alaa ila baasanii gara biyya alaa eeggatuurra akka waan rabbi gubbaa gadi wabuusuu eeggatuurra hojjannee jijjiirreen ummaanuu mootummaa ta'uu dandeenya. Warra kana jissinee ummata humnoomsinee ummanni mootummaa jijjiiruu hin danda'a yaada jedhu kana akka ummanni ofitti hirkatee waan itti amanu gabbayee dubbatu godhuun hirkattummaa ala eeggattummaarraa ummata bilisa godhe jechuudha. Sabni humnoota yookaan jaarmiyoota biraa bakka biraarraa yookaan biyya alaarraa bilisa nu baasan jedhee akkan eeganneef ofumaan hogganee qabsoo akka finiinsu taasise. Yeroo dheeraa biyya alaa keessa carraan interneetii akka fedhe waan jiruuf, carraan reediyoo akka fedhe waan jiruuf, miidiyaan akka fedhe waan jiruuf, namni biyya alaa jiraatu immoo xiqqoo faayinaansii waan qabuuf jecha waan carruma namni biyya alaarraa wanni goggodhu kanaan uummanni alarraa dhufanii nu bilisoomsan ka jedhu eeggataa ture jechuudha. Isa kana jalaa akka uummanni bahu akka ofumaa tattaaffatu akka ofii falmatu godhuun hojii guddaa ture. Inni sadeessoon sochii hokkara malee mootummaa kuffisuu hin danda'ama yaada jedhu kana uummatiin fudhatu ture. Akkuma isin jedhe biyya san keessa wanni baratan abbaa irrummaati. Wanni baratan vaayolensiidha. Shororkeessuu hokkara nama bulchita malee yaadaan nama caaltee nama amansiiftee uummata jaartee jaalala uummataatiin deeggarsa uummataatiin mootummaan taatu biyya san keessa kana godhuun hin danda'amaa. Aadaa kanaan qabsaawaa ture KFO'n tokkoffaa. Aadaan kun akka dhufu hin danda'amaa jedhee akkana akka asiin xuuxottee sadarkaa ammarra jirtu kana akkasiin jirtu ka godhe wareegamatti kaffalee kana godhe jechuudha. Hin ta'uu karaa nagayaa hin ta'uu dhiisaa jedha adumaa namni nutti mormuu jechuudha. Kammaan keennaayyuu namoonnummaan mootummaa san mormanuuyyuu akka waan wareegama bilaashaatitti karaa nagayaatiin gabbahanii fuuldura mormuun akka waan womaan buufnetti ifa kam nu mormaa ture sabuma kenna ta'e warra mootummaa san mormu noo jennee itti ciccinee itti deemne jechuudha. Bu'aa isaa amma argamaa jira jechuudha ifatti. Kanaaf sochii hokkara maleessa sirna abbaa irree san jijjiiruu akka danda'u ka ifa gudhee mul'ise ka akka sochii bifa kanaan deemamee akka mootummaa kuffisuu danda'amu ka barsiise ka agarsiise isa kana jechuu Koongireesii Federaalistii Oromooti. Kanumaan maal wanni biraa wanni inni mirkaneesse uummanni irree ta'uu mirkaneesse uummanni humna ta'uu people power isa jedhamu san itti agarsiise hin barsiise jechuudha. Hawaasa biyya sanii maraaf kun immoo saba keennan boonse angafummaa saba keenna argisiise beekaa sabni keenna ta'uu sabni keenna saba sooressa saba qaroo qabu saba murataa ta'uu mirkaneesse jechuudha. Sochii biyya sanii keessatti
kan dursu saba keenya ta'ullee ka hubachiise bifa kanaan sirnicha hiddaan sochoosuudhaan akka sirnichi dirqamee warwaatu taasise jala deemtonni sirnichaa adoonafin jalaa bahanii akka sabatti makaman taasise kun akka ta'uu fi KFO'n yookaan OFC'n maal gumaache jettanii yoo gaafattan tokko ijaarsa biyya keessa diriirsuudha irratti hojjete lama sababa duula nu filadhaatiin dadammaqiinsaa fi kakaasi awareness cimaa uume uummanni mirga ofiitiif akka qabsaa'u eenyullee akkan eeganne godhe mirga ofiitiif falmachuun hidhamuuf du'uu malee biyyaa baqachuun akka falan taane fakkii ta'uudhaan argisiise hooggantoota Oromoo taamma mana hidhaa jirtu biyya alaa baqachuu hin dandeenye hin dadhabne biyya alaa kana turanii gadi galan Baqqalee Garbaatiin hin galin faranjiilleen namni warri fira isaallee hin galin jedhaniini geegessuu didaniiti nama fuudhee eerpoortii geesse yoo ati duutellee siin boonnu jedhaniini no jedhee uummata kiyya biraa naaf fuudhee gale jechuudha Dr. Mararaa Guddinaalleen mirga ofiitii fi falmachuudhaan hidhamuun yookaan du'uullee yoo barbaachise du'uudha hidhamuudha malee biyyaa baqachuun akka falan taane fakkii ta'uudhaan agarsiisan jechuudha. Hooggantoonni Koongireesii Federaalistii Oromoo Dr. Mararaalleen haa ta'u Dr. Mararaan Awurooppaa Yuunaniin duuba akka isa hidhamu adoo beeku biyya gale hafi adoo jedhanii kadhatanuu Oromootti noo eegalee hidhame jechuudha. Baqqalaa Garbaan akkasi amma deebitee biyya galtaa'ee dhagaafachaa turan wanni baratame maali nami biyyaa baqatee amma achi baqatee qabsoon makame jedhee miidiyaa irratti dubbata kanattu baratame gaafa qara biyya Ameerikaa kana barnootaaf dhufe interview qara namni na godhe biyyatti hin deebi'u jettee dubbattu malee interview sin godhu naan jedhe biyyatti hin deebi'u akan jedhee dubbadhu waan narra ga'e haasa'ee biyyatti hin deebi'u akan jedhee dubbadhu barbaade akkas jettee eega dubbatteen duuba galuun rakkisaadha mootummaa san hin beektaa anyways wanni barbaadamu kana kabira hoggansi KFO saba Oromoo saboota biraa waliin saboota dhibii fi hawaasa addunyaa birattillee kabaja guddaa moral high ground akka qabaatu kabaja guddaa irra akka ga'u taasise jechuudha. Saboota biraa waliin jalqabaa kaasee saboota biraa waliin qabsaa'uu qabnaa saboota biraa waliin socho'uu qabnaa wal dhabuun qabsoo teennarra miidhaa geessisaa kophaa deemuun qabsoo teennarra miidhaa geessisaa hawaasi keenya saboota biraa biyya san jiran keessatti qabatee waliin deemuu qabaa. Wayyaaneen saba keenyaaf saba biraa jidduu garaagarummaa uumuudhaan umrii dheereffachuu jirti jedhee ka durii kaasee iyyaa tureen Koongireesii Federaalaa Oromoo isa sallee amma akka waan ifi jalqabanii fakkeessanii butachuu fedhan. Kaaqaraa kaasee waan kanarra cichee hojjetaa ture Koongireesii Federaalaa Oromooti. Saba biraa irraa maaf hin baane saba biraa waliin maafi socho'a. Ma kophaan dhaabbanne jedhamee kan irratti duulamaa ture eenyu Koongireesii Federaalistii Oromooti. Hooggantoota kana Dr. Mararaa fa'a lakkii rakkoo jiraa jedhe rakkoo san ammaan tana uummanni biyya sanii marti hubate akka wayyaaneen sabaa fi saba waliin buusuu irratti hojjettu waggaa 20 ardhaa himaa turan waggaa 20 ardhaa iyyaa turan sabni keenya gaafas isaanii hubanne jechuudha. Waan isaan iyyaa turan san amma isaan hidhanii immoo warri biraa godhaa jiran. Saba biraa waliin sochoonaa ka jedhu kaayoo eenyu mul'ata eenyu ture kun beekamuu qaba. Saba biraa waliin hojjechuu yoo laalchisee jaarmiyaalee biraa waliin hojjechuu ijoolleen har'a OPDO keessatti bakka gurguddaarra jirtu ka akka taakkalee fa'a eessaa dhufan taakkalee uumaa fa'a asi jala guddatan Koongireesii Uummata Oromoo keessatti Dr. Mararaa jalatti gaafasii warri biraalleen Dr. Mararaa maafi jaarmiyaa biraa waliin tumsa uumaa jedhaniitu itti duulaa turan. OPDO of wayyaaneen immoo ijoollee tan hawwattee jalaa baasaa turte jechuudha. Akka waan inni sabboonummaa Oromummaatti dhabee tokkotti ilaalamu akka ilaalamu ta'aa ture jechuudha.
kana achitti gaafileen amma akka afaan oromoo afaan federaalaa ta'uu qabaa sagantaa siyaasaa KFO keessa sagantaa siyaasaa jalatti qabxii tokkoffaarra ka taa'ee afaan oromoo afaan federaalaa ta'uu sadarkaa lammaffaarra ka taa'ee jiru federaalizimiin saboota federalizimii dhugaa akka ta'u fi demokrasiin dhugaa akka waan sadirra ijaarame jechuudha. Sagantaan siyaasa Kongireesii Federalizimii Oromoo federalizimiin saboota federalizimii dhugaa akka ta'u ofiin of bulchuun jechuudha. Naannoleen akka ofiin of bulchu federalizimii dhugaa genuine federalism dimokiraatawaa akka ta'u demokrasiin multi party system yookaan immoo sirni paartii hedduu kan dhugaa akka ta'u fi federaalummaa dimokiraasummaa fi mirga ofiin of bulchuu federaalii dhugaa demokraasii dhugaa kanarratti hundaa'e jechuudha. Kanaaf afaan oromoo akka afaan federaalaa ta'u gaafii Kongireesii Federaalistii Oromoo naannoleen akka ofiin of bulchitu federalizimii dhugaatiin gaafii Kongireesii Federaalistii Oromooti. Achi keessa mirgi Finfinneelleen achi keessa jira ofiin of bulchuu keessa. Afaan oromoo afaan federaalaa akka ta'u gaafii Kongireesii Federaalistii sagantaa siyaasaa seenaadhaan laala gaafilee tana kaasa jechuudha. Kanaafuu isa kana inni kun maal godhe Kongireesii Federaalistii Oromoo addunyaa birattillee mootummoota addunyaa kamuu godhatan saboota biyya sanii kamuu bira godhatan jaarmiyaa qulqulluu kabajamaa akka ta'u dabalan ammoo daran ammoo cichanii achumatti non violent yookaan immoo hokkara malee irra cichuun isaanii kabaja guddaa isaanii kenna dabala wareegama dhufu ammoo fudhachuu isaanii hoggansa jaarmiyaa kanaa hoggansa dhugaa hoggansa sabaaf dhaabbatu hoggansa faayidaa ofiitiif adoo hin ta'in faayidaa sabaatiif dhaabbatu ta'uu mirkaneessee jira jechuudha. Akka jaarmiyaaleen biyya alaa taa'anii anatu abbaadhaa ana qofattu jira anattu hoggana osoo jedhu ta'e rakkoo fi lola garagaraa tu uumama ture. Kongireesiin Federaalistii Oromoo falmii kamuu keessa hin galu. Ana godhu jira ana akkana ana akkasii keessa hin galu. Kanaaf jaarmiyaa kamiinuu wanni waliin tambuuneef tokko kana. Sirna san kuffisnee sirni sun diigamee jaarmiyaaleen hunduu hirmaatanii biyya nu maraaf taatu akka uumu. Wal dorgommiidhaan hojii teennaan haa wal dorgomnu jedha malee uummanni abbaa mirgaa haa ta'e uummati haa filatu jedha malee an bakka uummataa bu'ee anan murteessaaf kaayotiyya calla sirri kaayotiyya calla xaliila karaa kiyya qofa sirri kun ilaalcha eenyu seeta. Ilaalcha wayyaanee ilaalcha shaabiyaa ilaalcha bara sooshaalizimii komunist ideoloojii ilaalcha dimokiraatawaa amoti uummati ka fedhe filatu adoo hin ta'in uummati ka filatuu qabu kana qofa sirri ka jedhu sirri wanni jedhamu hin jiru siyaasa keessatti ka uummati filate sirri ka uummati deeggare sirri malee kaayotana qofa sirri sana qofa sirri wanni jedhamu yoo sirri ta'uuf yoo uummata fuuldura dhiyeessite yoo uummati filate ka sirri jedhamu dogongoras haa ta'u wama fedhe haa ta'u kaanuma uummanni caalaadhaan filate sirri jechuudha. Kanaaf siyaasa kanaan uummatatti waan amanuuf ol'aantummaa seeraatii fi abbaa mirgaa uummati ta'uu waan amanuuf KFO'n yeroo kamuu jaarmiyaa kamiinuu walitti hin bu'u jechuudha. Kanaaf yeroo hedduu wanniin kamuu akan uumamne barbaada. Jaarmiyaalee jidduutti wal dhabe akan uumamne hawaasa jidduutti wal dhabne akan uumamne kan murteessu uummata ta'uu waan amanuuf dhimma kamuu irratti uummata humneessu uummata angeessu akka uummanni anuu hin danda'a mirga kiyya hin kabachiifadha akka uummanni jedhu akka uummanni ofitti hirkatee mirga ofiitii falmatee abbaa biyyaa ta'u malee ana isinii falmee isin bilisoomsa waan jedhu hin qabu jechuudha. Hundi isaaniitu miseensonni sun mirga ofiitii falmatan kanaaf yoo danda'aa hidhamanuun loonni isaan gammachuun hidhamanuuf mirga kiyya gaafadhee hidhamee jedha malee an biyya bilisoomsuuf abbaa bira miti. Garuu uummata waliin jiru waliin akka jaarmiyaatitti hoggansa barbaachisu fakkii ta'anii argisiisuudhaan dura bu'anii waan jedhan san dura ofii ta'uudhaan haala kanaan uummata hogganaa jiran. Kanaafuu uummata keenyarraa kan eegamu maali?
gara wannisaatitti garatu wannisa deessootti deema waa'ee firii kanaa dubbannee akkam godhanii ummata siingiyan ka jedhu irratti dubbannee jirra sabni Oromoo bakka jiru cufa maal godhu qaba amma katti aanu kana godhuu isaaniitiin akkuma isin tahin jaarmiyaa biraatiin walitti bu'uu dhiisuu isaaniitiin dorgommii keessa seenuu dhabuu isaaniitiin ummati Oromoo tokkummaa akka argatu namni hedduun amma maal akka qabsoo fuutanii OPDO kennitan maal OPDO illee yoo fooyyeffatte KFO rakkoon qabu mana hidhaa keessallee ta'anii yoo sabni Oromoo waan tokko argate hin gammadan malee isaan sabaa fi malee ofiif waan hin ta'iniif kanaaf of kenna waan ta'eef aangoo of waan hin ta'iniif achillee taa'anii hin gammadan ergaa isaan mana hidhaatii ergan argitaniirtan bahuu abbaa duulaa irratti akka gammachuu irraa qaban yoo dhugaadhaan saba kanaaf jedhee achi keessaa baay'ee ta'e gammachuu akka sochii OPDO'n gootu kamurraa gammachuu akka qaban kaayoo fi gaafiin isaan gaafatan sun akka deebitu malee ofii fi wanni ta'uuf akan ta'in achirraa hubattan jechuudha. Kanaafuu saba keenya keessatti adeemsi KFO adeemsi saba keenya keessatti tokkummaa uumu ta'uu isaatii akka hubatamuu qaba. Akka sabi tokko ta'ullee godheera jechuudha. Rabshaa garaagaraa waan hin kaafneef falmii fi morkaa fi hinaaffaa keessa waan hin galleef jechuudha. Tokkummaa sabaa mirkaneesseera. Oromoon maal godhuu qaba gara jedhutti deemna. Oromoon maal godhuu qaba? KFO'n qabsoo saba kanaa keessatti hooggansa sirrii ta'uu hubachuu tokko. Uummanni biyyaa maal godhuu qaba? Waajjira warri miseensan ta'e waajjira KFO dhaqanii miseensa akka ta'an miseensummaa akka fudhatan warri qabeenya qabdan qabeenyaan bira dhaabadha warri hooggansi kun haa hidhamu malee warri gadi hafe hin jira dhaabni hin jira haga dhaabni jiraate dhaaba san tumsu tin'isu ijaaruun barbaachisaa warri qabeenya qabdan qabeenyaan bira dhaabadha baasii miseensummaa keessan baasa gara ummata ala jiruutitti itti deebina ummata biyyaarra jalqabna amma adeemsa jiru keessa filannooleen itti aanee dhufuu danda'a. Jaarmiyaan sun ijaaramuu qaba. Jaarmiyaan sun bakka cufarratti waajirri bakka cufarratti banamuu qaba. Kana uummanni biyya keessa jiru warri kanaan dura kaadhimamtoota turtan bakka bu'oota KFO kan aanaa irratti godina irratti turtan yeroon kun yeroo isin sochootan kana. OPDO illee gizeen qormaata isaanii kenninu qaba. Aanaaf hundaaf godina irratti waajjira banuu jalqabamuu qaba jechuudha. Waajjirri haa banamu uummanni miseensa haa ta'u kanarra isii ilaalla jechuudha. Dhugaadhaan gaafii uummataa deebisuuf immoo uummata hajaa gootee wayyaanee aangoo wayyaanee tursuuf kan jedhu asirra ilaalla jechuudha. Mirga uummataa kana eeyyamuu qabdi. Kanaaf bakka bu'oonni KFO bakka jiran maraa yeroo kana socho'uu qaban. KFO'n illee yeroo gabaabaa keessatti akka kora sabaa godhuuf deemnu hin beekama. Kanaaf yeroo kanatti warra hooggansa mana hidhaa jiru bakka isaanii dhiisanii bakka hafe cufarratti naannoo hundarra amantii hunda bakka bu'ee keessa galchuudha. Naannoo hunda ka hammate koree hojii raawwachiiftuutiif koreen jiddu galeessaa ka bakka hundaa hammate koree hojii raawwachiiftuu ka hunda hammate ijaaramuu deemuu qaba. Kanaaf immoo uummata hirmaatuu qaba. Bakka jiru mara miseensummaa guutuu waajjira bakka cufa banu uummanni keenya sabboontonni keenya jaarmiyaa siyaasaatiin malee aangoo uummataa deebi'uu hin dandeettu. Jaarmiyaan siyaasaa karoora qabu, ka sagantaa siyaasaa qabu, ka poolisii yookaan imaammata qabu ijaaranii jabeessanii eenyu ijaara waaqi gubbaa gadi bu'ee namaan ijaaru faranjiin namaan ijaartu yoo ati jabaatte ijaaramte jabaatte si deeggarti. Diasporaalleen hin jaaru. Diasporaa hundi isaa tokko tokkoon isaa ifiifuu inni nugusa hundinuu. Inni asumatti dhaaba 100 ijaarrachuu fedha. Yoo lama wal lolu lamaan nama 5 fudhatee achiin jaarmiyaa ta'e kuullee achiin jaarmiyaa ta'uu fedha. Diasporaa ijaaramaati hoggantoonni dhufanii deeggarsa irra gaafachuu malee diasporaan rakkoo san keessa hin jiru. Hundinuu wanni nami ijaarrachuu danda'u isin warra biyya jiru. Ala kana waa eegina. Irii asin laalina.
أبا وهجتي هوجتو أمال هجتي في قافة أمتي أرمو تكون كيسا نجيسا ما كان نقولي جوار مالي ما كان نقولي إبلو ما كان نقولي نيسا ورا جارمي دلومل ور دوري وان برسا هجت خبجة كن أفه شمت هجيته سهجتنا تكون نما كنا تكون كيسا في قافة أما هجت يدا يو أشكو بنا ما كمدن أنا هو جايين كي مالي مال هجتو دندي أمال هجت إيرا في قافة تكون كيسا كان أفو درجة جيس أماك إيرون بك جرت مرت إمسا إجارة هو جنتوتا مانتنا واجر جدو جالي سجرم بالبلا ساني سني كنا إنسان بك بقوتا نانو أنا في قدنا رجال سني كنني يرو أماك أنا ويانين أم منجرت كفور رجلت في فولي قالوا ده أبدرت وبيديو اللي وني سوسوتشوتيف جري وان بك كلامات أوتيف جري وان هم نأديف جري وان أفاو ولي قالوا ده أبديف كان أفو سرني سون قافا سرني كون قارئ واني إجارة مي بك برباچسا واني جارميا سياساتي جارميا سياسة خلاف جروجر كمولة غاري قب حواس الدنيا برك كميجر حواس بيجي سني برك كبج أرجتيجر إنه في اللي سبع أو كم كتوكو إيجر كتوكم ساجر كفلمي كيسنجل كهنافا كيسنجل جارميا كان أورمون بك كمارا أنا قدنا كيرون جارميا كان أكجابيفت نمي هدوم كان جبايه هيمانجرو أن كان هنا أم بيجسن أفيسين بنشونيتي كافر يوكان جارميا سياساتي موتة كافا أو دعارو كافا أو دعارو كابا أسيف أشيت غوسة جارتا أبا سياسة جد أما كابا فتشو إفنة ورق أبا ثام أم بيجا كيسة جرو هذا دعارو جد أجر خنا يوجد ورا لولدي ساجد أنجر ورا لول كدن ده هالولو أنا مو كجد أجر أمم دي بالان نمي هنتي لولان أك نما مراسل لول يوك أوي أرجته يو ريسورس أرجته هالولو nu ammoo ka jedhu uummanni mirga fi deebifachuu waan danda'uuf ijaarama miseensummaa fudhadha bakka hanqinni jiru jabeessa cimsa irra qabsaawa walirra qabsaawa keessa seenaa jabeessa jaarmiyaa kana bakka hanqinni jiru bakka bu'ummaa namni itti laafi jijjiiraasa kora saba kaafaa on dhufurratti qeerroon bakka maraa ijaarame wal ijaaree bakka naannoo jiru hunda waajira bananii jaarmiyaa jabaa tokkoon barbaachisa أما مو بيديو رأوا في جنة هاون بلابران التقوم جارميا جبا مرجع أورموتي فيلم كافاون مرجع أورمو دبرسة كنا جتني عمل تاني نمني كافاون مرجع كنا نوم سلمو جتني هو جنسة كافاون شكتني جتني يجراتن كبيرات أبا أني شاب أني هو جنسة كافاون كمان هيد أجرو في كلا جرو لين دانتا أورموتي أبا تجي أمانة دانتا كنا دبرسة جارميا براتي غرغرة تجي هنا أمان خناف مالغو وان برات أبو نمبر باتش جارميا برات أبو إسحاق ما ديكرايتو وان أبونين كنا بكا إسحاقي بو إدو بقدا خنامو وربي على جرتلو لبكا جرتلو جارتشو دندت نما شالي اللي نما كوراني اللي ديكرا إمسا جارميا أدول إمسين ركون قدام نقول نما جارميا أدول إمسين كومات وقت ملا موسدي كافا أو كغرغار كرانا جا ومان نفن ومان غرغارته كرانا جا ومان جرن ومان غرغارته ور أسيجت ور كنا جب كبيجي على كل ور بيجي على تدبي تك ور بيجي كيسة جلت خلت تيران بكا جرتنو سوتشي تحسسا تك دري غاري أوما والإجارة بكا جرتنوت cimsa kaafa'o waajira tijaara waajira bana bakka bu'oota ciccimoo godha bakka cufatti kana hinaafa dhibii keessan galina akka sabni kenna mirgi isaa eeggame bilisummaa isaa abbaa biyyummaa isaa gonfatuuf kana gootan jechuudha gaappi argame kana fayyadama sodaa ummati duruu gate sodaa eegagattanii duuba cadhittanii diidarran deemina seenaa kanarratti ijaara hojjedha namoota wayyaanee kan ergamne godha as fidaa jechuu galcha gara kaafaa'oo kanatti kaardii miseensummaa kanaa waajira jiru fuudhaa miseensummaa guchisaa riisoorsiidhaanis gabbisa ala qofaa eegachuun hin ta'u
ofitti hirkadhaa hojjedha ummati biyya keessa kana maaliif isiniin jedha yeroo dheeraa biyya alaa kanatti wanni baratan wanni namni biyya alaa kun walloluuf resource fundraising godhan kana jaarmiyaan fundraising guddaa argate biyya keessa waa ergee maal jedhee miseensa qaba jechuu barbaada jaarmiyaan akka kaafaa'oo resource akka argatuun fedhan hedduun isaanii jaarmiyaaleen biramaaniif yoo resource argate caasaa duruu waan qabuuf bakka hundarratti caasaa isaa san jajjabeessa kaafaa'oon jajjabaannaan ummanni gara kaafaa'oo deebi'a yoo ummanni gara kaafaa'oo deebi'e nu hin bannaa jedhanii waan sodaatanuuf yeroo gara garaatitti qabsoo karaa nagaa bu'aan qabu dhiisa hin gargaarina jedhaniitti biyya alaa kanatti dhooggatu kabiraa dhiisiti Baqqalaa Garbaa gaafa as dhufe karaa lamaan rakkoon nu qunname gaafa Baqqalaa Garbaa USA dhufe karaa tokkoon warri oosatti tikkeetti muree fi walgahii biraa kan goonee jedhee nu dhoogge kana warri gaafas oosaa pirezidaantii ture warri pirezidaantii irraa fudhatu turee fi warri boordii oosaa himuu danda'a akkasiin nu dhoogganii waliin rakkachaa ture kora bakka meeqa akka qabne nurraa haqame gama biraatiin ololli biraa maali nami kuni jaraa waliin haasa'ee man hidhaatii ba'e warra jedhu ture kana maaf jedhan isin fakkata isa jibbanii miti bara namicha jibbanii miti yoo resource guddaa argate deeggarsa guddaa argate yoo biyya gale jaarmiyaa santi cimaa jaarmiyaan sun yoo cime hoo jaarmiyaa isaaniin dadhabaka fudhatama argata ummata keessa jira ummata isa gula yoo deeme kenna hin dhabamaa opinion nuti qoso socho'u warra sodaatee jira bar alumatti hafaa jirra hin dhabna rakkoon guddaan kana jechuudha eega Baqqalaa hidhameen duuba Maraaraa maaf hidhamuu dhabee dhanii u'uu jedhan akka namni deeggarsa kaafaa of hin kennine jara lamaa hidhamnaan amma natti dabran jechuudha nageessa akkana akkasii maaliidha duraan maal jedhaa turan kaafaa ooni lakki Maraaraa qofaa jedhaniitu olola oofaa turan Baqqalaa nagaafa maaliin Baqqalaa Garbaa fadha garraan ammoo yaa jaruma sadan kana malee caasaa biraan qabanu caasaa maaliin qabanu kun Oromoo wal sakaalaa jira warri biyya alaa kun sakaalaa kanarraa dhaabatu qaba warri biyya alaa warri garii hin beeku ololuma kana dhaga'e warra silaa wayyaa qabaa saba kanaaf falmata jedhanutti olola kanaa oofa akka warri biyya keessaa hin cimne godha jechuudha hawaasa Oromoo kana beeka ati oduu kijibaan dhaga'ina warra dhugaadhaan isin bira wareegama fudhatu kana jabeessa isini kalafarra jiru isini ka biyya keessa jiru dirree gubbaa ka jiru isini jaarmiyaan dirree gubbaa keessa jirulleen kaafaa oola kun opinion ana hagam jijjiiramte sarraa waaqan beeka an jijjiiramtee jaarmiyaa cimaa taatee gabbaati mul'ata isin itti ijaaramtee fi akkaataa miseensonni sun dur itti seenan irraa ka'e jaarmiyaa dantaa saba sanii eessisuu hin taate ka jedhu abdii irraa qabu ammaan tanallee ka abdii irraa qabu koongireesii federaalistii Oromooti ammaan tanallee ka wareegama kaffalaa jiran isaanii ijaarama miseensa ta'a jaarmiyaan hin jira hin banne namni gariin amma akka waan jaarmiyaan sun badeetitti amma ka biraa ala jaaree isaa olii gadi fiigaa jira wanni akkasiin ta'etu hoggantoonni kaafaa oolleen hoggantoota saba Oromoo ta'uu keessan beeka waan carraan miidiyaa jiruuf waan interneetii akka fedhe jiruuf biyya alaati ka wacu kanaa miti isini hoggantoonni akka hogganaatti dubbadha akka hogganaatti wanni dabarsa hoggantoonni aanaaf godinarrallee jirtan ol jedha uummatillee isaan jalatti ijaarama carraa kana if jalan dabarsina yeroo dheera adoo alaa eegannu adoo bakka biraa eegannu carraan hedduun nu dabreera ka ala jiru ifiifu ala jiraata jireenyi isaa ala waan achi dhalateef itti haa dhaga'amu malee waan gaarii isinii dubbatan fudhadha caqasaa irraa baradha garuu if ijaara achitti if ijaara koongireesii Oromoo federaalistii Oromoo ijaara jaarmiyaa kana cimsa waa hundaa qabsoon irra aanna mirga saba kennaa hindeeffan galatoomaa barri bara bilisummaa gadaan gadaa bilisummaati injifanno nagayaan naa tura gama biraatiin waan xiqqoo itti dabalu jira waan xiqqoo itti dabalu ummata biyya alaa jiru laalchise bilbila kenna isinii kenna gurmuu
deeggarsaa kana jalatti ijaarama. Isteetaan ijaarama haa cimsinu haa ijaaru qophii haa ta'an. Yoo mootummaan jige amma asii galtanii bulchuuf immoo ebeluu nama asii ka'ee dhaquu eeddammu maal eedda moo ka jiru kana dhabamsiistanii ka warri tooree gaba kaffalu jiru ka warra mana hidhaa jiru jaarmiyaa isaanii cimsuu diddanii mee maaluma eeddamme isin hundi keessan dhaxxanii biyya bulchitanii jaarmiyaa hunda biyya bulcha warra tooree gamaa jiru adoo dhagartanuu cubbuu moti kun akkamiin deeggara rakkoo yoo nuteete ana yoo teete yookaan karaa kanaan hin ta'u yoo teete directly wal ijaaraa ergaa warra kana isin karaa sitti argisiisa ijaarama bakka dhibba yoo ijaaramtan rakkoon qabdan jaarmiyaa san gargaartan malee asii nu sagantaa siyaasaa hin qabnu sagantaan siyaasaa ka warra achi jiruuti lafarra jiran hoggantoonni isaan deeggara moo nama waaqarraa buufeetanii maal wanni biraa isaan feetan isaan biyya keessa jiran sagalee isaanii ukkaamamee jira akka asii aksesii hin qaban akka keessan asitti weebsaayitii kudhan jaaranii miidiyaa kudhan jaaruu hin danda'a hin beektani sirna biyya sanii yoo nama socho'u akka guuranii hidhanuu hin beektan kanaafuu warra kana jaaruuf humnoomsu malee maal wanni biraa wanni barbaaddan kanaafuu nu qunnama waliin haa hojjannu haa deeggarru jaarama yoo fura nu qopheessitan dhufnee hin dubbanna gargaarsa akka gootanuuf abdeetii haala jiru isinii kennina warra biyya keessaallee wanni irratti hiinee akka dhaamsa dabarfatanuun goona wanni godhamuu qabu akka kiyya kana isa kanarratti haa hojjannu horaa bulaa ulfaadhaa wayyoma gadaan gadaa bilisummaati barri bara abbaa biyyummaati tokkummaan saba keenyaa haa dagaagu injifannoo nagaatti